Aciko ilmundessa amanudi de kesiko do ake sakalessa. Aciko ilmundessa garanko do ake amanudi dem do ake akatasa. Tokkicha kakuma ija kenya wato jinnu akaste dubbin uma. Aciko ya chalu garanki nyopsada be mali wantinu yalu. Gota onne sibila garanki nyopsada be maltusin wal medala. Aciko abbafra mukaf ballisif boye wal jala qabeeyya sila wal jette argite maaluma jetta dara sila bochif mankararri du'ani kaasa ta'e aceetu ka'e nutti makama ture maal jennaree yaa lammi du'aanoo sila du'e obsuma waliif haa kadhannu rabbii isa olte lammiin keesiif maraata inni kaan du'a kee amanuu dideet asiif achi laalakka maraata maal jennaree yaa firaa maal jennaree yaa lammi jajjabina kadhanna ammas deddeebinee rabbii Aceeko yaa caalu siif bonyee mankararree guyyaaf sa'aatii wallaalle yaa garaa ceedeessee akkamiin yoo nageessee jajjabina siif haalaatu gooftaan koo deddeebisee Aceeko nagaatti kaa maatii keef jajjabina akkasuma jaallankeef obsa haalaatu jenna gurgur anummata kiyyaaf qaalii beetta akkas jedhee alam ganaattan jiraadha isinu kiraa keessa jiraadhan almost mana kireeffadheen jiraadha garuu jaarrachuun koon yoo rabbi jedhe agammaman hin qabdu namni garii nagartee taargetii inni barbaadu keessa yoo ati seenuu fi baatte waan barbaade jechuu danda'a ololli kun eessaa kaate beetta warruma qaama mootummaa keessaa baate lafan siileessu namnu duhanqatu hin jiru beetta in dhaamatee chadaga iriyootan teennatti dhugataatiin bee hodhartaati dharaa jedhi duu danda'a maatii tiyyaan waan akkana kana yoon duullee kan tolcha dhaamattee beetta dhaamatteedhaan dhuguma jechuun hiriyaa kiyya keessaa mucaa Ingiduu Cimsaa ka jedhamu jira inni hin beeka beetta jechuun akkuma qoosaa godhee ittime waanan ani akkuma siin jedhe sana biyya alaa kana deddeebi'ee hojjedhee dhufe kana manatti ijaara jedhee lafa bibbite tokko jira alaga kiyyaan isaan yoo waan takkasii uumame just kana godheedhee an qaama kiyya dhiqadhee rifeensa ofirraa ciree qaama kiyya guutuu dhiqadhee dhufe agartee milkaa'es gala jettee yaadduga kun ta'e wayyaanii kee jirtirra waan gooma argatuma cunqursii agammanuu jirte cunqursan mallee jira oromoo cunqursaa jira